Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota keenya. Har'a dhaamsa takka isiniif qabadhee dhufeera. Na waliin tura. Dhaamsi sunis milkaa'inni guddaan maali beektaa? Jedha gaafiin. Gaaffii kanaaf deebii itti yaada. Hedduun keessan milkaa'inni guddaan namni tokko baratee bakka wayii gahuu, takkaa doktora ta'uu yookaan injinara ta'uu yookaan paayileetii ta'uu, takkaa qabeenya wayii godhatee bakka guddaa gahuu jettanii yaaddan. Kunniin illee milkii osoo ta'uu, takkaa milkaa'ina guddaa osoo ta'uu. Milkaa'inni guddaan ibidda azaabaa jalaa nagaa baatee qananii jannataa keessa seenuudha. Rabbi warra jannataa nu haa taasisu. Hanga xumuraa waan na waliin turtaniif galatoomaa.